Manni murtii federaalaa sababa dhaldhacha jeeqxa jedhuun hooggantoota koongireesii federaalistii Oromoo irratti murtii hidhaa ji'a dabarsuun himame. Ministeerri raayyaa ittisa biyyaa wayyaanii obbo Siraaj Fargeessaa affeera bulchiinsi naannoo Oromiyaa nuuf taasisee miseensota raayyaa kan Oromiyaatti bobbaasni jedheera. Biyya Tuunisiyaatti mormiin uummata biyyattii eegalame ammas itti fufeera. Walumaa bultiin isin nagaa akkam jirtan kabajamtoota daawwattoota Oromiyaa Miidiyaa Neetwoork oduu guyyaarraa qabannee dhiyaannerraa oduu wajjin aan Usmaan Baayyuuti. Manni murtii federaalaa hooggantoota koongireesii federaalistii Oromoo sababa maqaa dhaddacha jeeqxan jedhuutiin adabbii hidhaa ji'a ja'aatti murteessuun gabaafame. Hooggantoonni murteen kun irratti murtaa'e warra galmee obbo Gurmeessaa Ayyaanoo jalatti dharaan himataman obbo Baqqalaa Garbaa, obbo Dajanee Xaafaa, obbo Addisuu Bullaallaa fi obbo Gurmeessaa Ayyaanoo ta'uun ibsameera. Maammar Faantaallee waan qindeesse qaba. Mana hidhaa Maakkalaawii Cufnee muuziyeemitti geeddarra. Hidhamtoota siyaasaas ta'e kanneen biroo kan mana hidhaa kana keessatti dararamaa jiran seera irratti hundoofne bifa dhiifamaatiin hiikna jechuun. Muummichi ministeeraa Itoophiyaa obbo Hayilemaariyaam Dassaalenyi erga dubbatanii torban lama guutuudhaaf guyyoota muraasa tunafam. Manni murtii federaalaa hooggantoota KFO galmee obbo Gurmeessaa Ayyaanoo jalatti dharaan himataman obbo Baqqalaa Garbaam, obbo Dajanee Xaafaam, obbo Addisuu Bullaallaa fi obbo Gurmeessaa Ayyaanoo irratti sababa waltajjii dhaddachaa jeeqxan jedhuun hidhaa adabbii jajaa murteessuun himame. Hooggantoonni KFO mana murtii yeroo dhihaatan akkuma kanaan dura qaamni mirga namaa hubatuu fi dhugaa sifeeffatu jiraachuu yoo baatillee mirgi isaanii akka kabajamuuf dhaddacha kamirrattuu faaruu qopheeffatanii faarfachuun dhugaa irratti cichu. Manni murtii federaalaa ammoo haqa kana micciiree ibsa fakkeessaa kanaan dura Addawaayiin baasee haguuguuf murtee cubbuu raawwateera. Hooggantoonni kunneen mirgi isaanii akka kabajamuuf waan mormataniif qofa dhaddacha jeeqxan jedhamanii murtee hidhaa argachuun gidiraa diinaa ta'uun wan lama gaafachiisu. Odeeffannoon argannes kan mul'isu abbaan seeraa murtee kana laate nama lammii Tigree ta'e Zaraayii jedhamudha. Salphamatti Zaraayiin ergama wayyaanotaatti goolabe malee bu'uura heera fi seeratiin murtee kana akka hin laatin shakkiin hin jiru. Manni murtii federaalaa Itoophiyaa aangawoonni mootummaa dhiyaatanii ragaa ittisaa akka bahan jedhamanis guutumaan guututti hin danda'amu jechuudhaan murtee ugguraa biroos dabarsee jira. Kanas ta'ee san maatii hidhamtootaas bilbilee yoo gaafannu haala ture nutti himani jiru. Himatamtoonni dhugaa jiru dubbatan, mirga ofii gaafatan, qaama isaan ragaa ittisaatiif waammataniif akka argamu himan, mirga ofiif sodaa malee falmatan, dhugaa keessa isaanii jiru faaruudhaan weeddisan, sirna nama nyaataa kanarraa fala eeguu dhiisaniit du'aa fi ajjeechan ilmaan Oromoorraa akka dhaabbatu dhaamani jedhu maddi yaada OMN fi laate kun. Manni murtiis murtoo seeran alaa kana akka murteessadha kan dubbatame. Mootummaan abbaa irree Itoophiyaa waadaa cubbuutiin uummata bal'aa afan faajjisee odoo hawaasni hooggantoonni kunneen gadi lakkifamu jedhanii eegaa jiranuu murtee kana murteessuun hamilee hawaasaa tuquun qabu. Qabsoon uummata Oromoo ammas daran finiinaa kan deemu ta'uu akka qabu hayyoonni yaada laachuu irratti argamu. Murteen kun aangoo piidiyoo ibsa Addawaayiin yeroo dabre Maakkalaawiin ni cufama. Hidhamtoonni siyaasaas ni hiikamu jechuun baasee dhaadheessaa turan hundarratti qeeqa cimaa hordofsiisee jira. Ministeerri raayyaa ittisa biyyaa wayyaanii obbo Siraaj Fargeessaa ibsa miidiyaaleef kennanii waraanni raayyaa ittisa biyyaa naannoo Oromiyaa seenuu kan danda'ee fi affeerraa bulchiinsi naannichaa nuuf taasise jechuun dubbateera. Ministeerichi waraana raayyaa ittisa biyyaa wayyaanii keessatti olaantummaan saba tokkoo hin jiru jechuun dhugaatii pelleef amantee fudhachuu dirqamte haaleetiin jira. Abdusalaam Hassan waan kanarratti gabaasa qindeesse qaba. Ibsi wal'aan gama aangawoota mootummaa wayyaanee irraa kennamu xumura dhabuun komii kaasera. Dhimma tokkoo fi kuwa lama kennuu fi garaagarummaan yaada aangawoota mootummaa miidiyaalee biyyattiif kennan jidduutti uumamu kan keessaa qabatan wallaalchisuun hawaasa burjaajessaa akka jiru komii toora miidiyaalee hawaasaa irraa dhagahamaa jirudha. Ministeerri raayyaa ittisaa wayyaanee obbo Siraaj Fageessaa haala yeroo fi biyyattii keessatti deemaa jiru irratti ibsa miidiyaaleef kennaniiru.
Ibsi minister Icham dimmoota ijaarsa raayyaa ittisaa keessatti hirmaannaa saboota biyyattiin jiddu lixinsa raayyaa ittisaa warra daangaa fi shakkamtoota dhimmichaa keessaa harka qaban seeratti dhiyeessuu keessatti ga'ee naannolee lamaan irratti kan xiyyeeffatedha. Minister raayyaa ittisaa wayyaanee obbo Siraaj Fageessaa EFCN kenne kan aangawootni OPDO sadarkaa naannoo fi federaalaa jiran tanaan dura kennaniin kan wal fallisu yoo ta'u ibsasaa keessatti waraanni raayyaa ittisaa wayyaanee baatii lamaan dabran naannoo Oromiyaa keessatti lubbuu hawaasa nagaa iddoo garaagaraatti gaagaabae affeerraa mootummaa naannootiin akka seenan dubbata. Pirezidaantiin mootummaa naannoo Oromiyaa obbo Lammaa Magarsaa lammiilee Oromoo ja'a tokko dura aanaa meettaa magaalaa Calanqootti hidhumaniif gadda isaanitti dhagaame wayita ibsan rakkoon nageenyaa humna naannichaa ol ta'e akka hin jirree fi qaamoleen lammiilee nagaa irratti yakka ajjechaa raawwatan qulqulleessuun seeratti akka dhiyeessan kan ibsanii turan yoo ta'u ibsi ministeerri raayyaa ittisaa kana kan fallessudha. Obbo Siraaj Fageessaa rakkoolee daangaa naannoo Oromiyaa fi Somaalee jidduutti uumame humna naannolee lamaanii ol ta'uun gaaffii naannolee lamaaniin waraanni raayyaa ittisaa jidduu seenuu ibsuun hojii qaamolee rakkoo kana keessaa harka qaban seeratti dhiyeessuu keessatti ga'een mootummaa naannoo Oromiyaa laafaa ta'uu ibseera. Haa ta'u garuu ministeerri koominikeeshinii biyyattii obbo Nagarii Leencoo rakkoolee daangaa naannoo Somaalee fi Oromiyaa jidduu jiru furuuf namootni walitti bu'iinsa keessaa harka qaban jedhamanii shakkaman gama lamaan irraayyuu adda ba'anii seeratti akka dhiyaatan hojii hojjetamaa jiru keessatti mootummaan naannoo Oromiyaa ga'ee isarraa eegamu ba'aa jiraachuu fi gama naannoo Somaaleetiin hanqinni bal'aan akka jiru ibsee ture. Ibsi ministeerri raayyaa kenne kun garuu guutumaan guututti loogiin kan guutamee fi yakkoota waraanni raayyaa ittisaa raawwataa ba'e karaa seera qabeessaan jidduu kan seenan fakkeessuu fi yeroota weerara daangaa keessatti raawwatamaa ture dhoksuuf yaaliin godhame komii bal'aa kaasera. Ijaarsa waraana raayyaa ittisaa biyyaa keessatti hirmaannaan saboota madaalawaa ta'e akka jiruu fi ilaalcha biyyummaa qabaachuun dhaabbata dadurummaan ijaarame jechuun olaantummaan qabatamaa TPLF waraana raayyaa ittisaa keessatti qabdu kijibsiisuuf yaale komii bal'aa uumera. Waltajjii gamaggamaa tibbana Addawaa hin gaggeessa keessatti aangawootni OPDO ragaalee sanada olaantummaan TPLF jiraachuu agarsiisan dhiyeessuun osoo haaluu hin danda'in hafaniiru. Ministeerri raayyaa ittisaa wayyaanee dhugaa wayyaaniin amanuuf dirqamte kana haaluun EFCN kenne gaaffii hedduu uumera. Kana malees dhiigaa lammiilee Oromoo iddoo garaagaraatti dhangala'aa ba'eef waraana raayyaa ittisaa qaamni akka isaan raawwate seeraan akka gaafatamu hawaasni osoo gaafataa jiru. Galatni Siraaj Fageessaa afaan aangawoota wayyaaniin waraana raayyaa ittisaaf galchu tuffii hawaasaaf qaban kan agarsiisuun alatti dhiiga lammiilee dhangala'een qoosuu agarsiisa. Ibsi wal'aan gama lamaan irraayyuu ba'u kunniin aangawoota naannoo Oromiyaa yeroo dhiyoos hawaasa biratti fudhatama argataa jiran hawaasaa wal shakkisiisuuf hojii ta'e jedhamee hojjetamaa jiru ta'uun beekame. Mootummaan naannoo Oromiyaas dhimmoota hawaasa biratti komii uuman kanneen irratti miidiyaa harkaa qabuun ejjennoo isaa ibsuun hawaasa hubachiisuu qabas jedhameera. Biyyitti maqaa guddifachaa jiru waggaatti daa'imman 100 biyyoota alaa garaagaraatti gurgurtu Itoophiyaan gocha kana dhaabuu isii beeksifte. Paarlaamaa Itoophiyaa wiixata dheengaddaa teessuma taa'een daa'imman biyyattii maqaa guddifachaa jedhuun alatti akka hin baane murtii jedhu raggaasuun ibsameera. Badri Yusuf gabaasa dabalataa haala itti aanu kanaan dhiyeessa. Bara durii keessa lammiileen Afrikaa hedduun akka horii humnaan qabamanii gurguramaa turan. Isaan keessaa dhalattoonni Oromoo kanneen akka Bishuu Jaarsaafaan adda durummaan eeramu. Gurgurtaan dhala namaa kun isa gurguruuf bu'aa yoo ta'u inni bitatus isa ifi dhalee gaditti gabroonfatuun manaa fi alatti tajaajiltuu isaa godhatee ashkaroonfata. Gurgurtaan dhala namaa kun biyyoota hedduu keessatti seeraan dhoowwamus impaayira Itoophiyaa keessatti garuu gurgurtaan dhala namaa kun bifa geeddaratee akka waan daa'imman haadha fi abbaan hin qabneef fayyadamoo tahanii fakkeessuun maqaa guddifachaa jirutti moggaasuun gurguramuun daa'immanii kun itti fufee ture. Itoophiyaan biyyoota daa'imman Ameerikatti gurguratan keessaa isii duraa yoo taatu qoonni isiitis 20 tahaa jedhame. Artistoonni Ameerikaa kanneen akka Biraad Piitii fi Anjoliinaa Jooliin namoota daldala bittaa maqaa guddifachaa moggaafate kana keessaa qooda guddaa qaban akka ta'e beekamaadha. Sababa guddifachaa kanaan daa'imman gurgurtaaf biyyaa bahan fayyadamoo tahanii gara maatii isaanitti isaanii deebi'an hin mul'atu. Kanneen gurguramanis afaan, aadaa, seenaa fi eenyummaa isaanillee
akkam barannef dagachifamun achuman alagomani jirenya dukkana lakkawatu dabonni mirga dalama falman guddifacha Ethiopia kestati barotaf geggefama ture kana murmun gochukun namota dalanama oligadna nesun bua hori irra argatanif maddagalite yechun kekaturan hata ugaru parlaman Ethiopia kiptata dengadda khana biyatin gurgurta guddifacha khana dabu ifagodejira akka odesi jirumul lisutti Ethiopian woggatti daimman dibbato kolatte ergite gurgurt tarkan fin parlaman Ethiopia furate kun odugam machisa jamus garu hagam hujitti jijjirama gafijo umejira biyonne akka America, Denmark, France, Spain fi Italian kannen daimman Ethiopia bay inan kesatti daldalaman tahun bekamada garu biyi Denmark gannalaman dura maka guddifacha jokhanan daimman Ethiopia rabitachu dabu be siftejir parlaman Ethiopia akamurte setti namni biya ala khamu amma boda daimman Ethiopia guddifachan alatti bafachun dandahu murti parlaman biyati ragahe khanaratti oduhiman ministera dimma ijollefi dubartota obbo alamayo mammo akanajan እንደ በተለይ ወጪ ጉድፈቻን በተመለከተ እንደ እንዲከ ለመከልከል ወይም ደግሞ እንዲቆም የሚተደረገበት ዋና ምክንያት ብለን ማስቀመጥ የምንችለው አንደኛ ህፃናቱን ሰበምኒ ጉድፈቻ ደውነፍ እንዲጉዳን እጆሎተ ከነን ሆምንም ወመተከኛቲኑ ቀይሳን ረት ጉድሱን ደንደኝ ዮካናሞ ገርጋሩ ደንደኝ ጀነይ ረት ወልፍገል ከነመለስ እጆሎኒ ከነን ረኮህ ዱከሳ ደብረንቱ ጀር enyumma isani fi matuma isani tu of wallalu hiddada lote isani le wallalu nidendahu yobi ya bahan duguma ammo jirenya gare jirachu nidendahu warri ijolota kannen bitan ijolota kannen duguma sirriti guddisu jenne gara kananis ilala mukab ijoloni biya kesati rakatajuru biya alati yobahan faida argati sajadu kofa ilalun sirrimiti namarakkate bakka jirutti gargaaruun osoo danda'amu akka waan bu'aa qabu fakkeessuun yakka dhala namaarratti dalagamu jechuun kanneen qeeqanis baay'eedha. Bara 1880 keessa ture kan ilmaan Oromoo kanneen akka Bishuu Jaarsaafan akka horii gurgurtaa fokkisaa kana fakkaatuuf saaxilamanii turan. Yuunivarsiitiin Jimmaa iddoo yuunivarsiiticha keessatti moggaas alagaan itti baasee waamamaa turan gara maqaa Oromootti jijjiiruu hawaasa ifa godhuun ibsameera. Moggaasa haaraa kana keessatti maqaalee hojii irra oolan kunneen maqaa gootota Oromoo fi bakkoota seena qabeessa ta'aniin akka moggaafamanis ibsameera. Iddoowwan akka Calanqoo, Aanolee fi maqaalee gootota Oromoo kanneen akka Agarii Tulluu, Maammoo Mazammir, Abishee Garbaa, Waaqoo Guutuu, Abdii Qophee fi kanneen birootiinis moggaafamaniiru. Moggaasni maqaalee Oromootti jijjiiraman kunneen akkaan kan isaan gammachiise ta'uu jiraattonni magaalaa Jimmaa ibsaniiru. Dhalattoonni Oromoo godina Jimmaa aanaa sattammaa kanneen biyya Saawud Arabiyaa magaalaa Hawiyyaa fi Xaa'if jiraatan lammiilee Oromoo qe'ee fi qabeenya isaanii irraa buqqifaman gargaaruuf Riyaala Saawud Arabiyaa 45,000 walitti qabuun arjoomaniiru. Deeggarsi kun gara fuulduraattis cimee itti fuufa jechuun himaniiru Faayizaa Eliyaas waan qindeessite qabdi. Gantaan deeggarsaa mata dureen dhiigni dhiigaaf jedhuun lammiilee Oromoo naannoo Somaalee irraa shira mootummaa wayyaanee fi bulchiinsa naannichaatiin buqqaafaman deebisanii dhaabuudhaaf hawaasa Oromoo biyya Saawud Arabiyaatiin gaggeeffamuun dhagahame. Sagantichi biyya Saawud Arabiyaa godina Xaa'if magaalaa Hawiyyaatti kan godhame wayita tahu dargaggoonni Oromoo godina Jimmaa aanaa saxxamaa saganticha irratti argamuudhaan deeggarsa walitti qabaniiti jiran. Oromoo taqee fi qabeenya isaanii irraa shiraan alatti baafamaniif kan oolu Riyaala Saawud Arabiyaa 45,000 walitti qabuun aantummaa saba isaanii calaqqisiisuun beekame. Deeggarsi walitti qabame kun gara maallaqa Itoophiyaatti yeroo sharafamu qarshii 13,075 kan shallagamu tahu qoreen qindeessu. Sutuu qophichaa beeksifte hirmaattonni qophichaa tokko tokko akka yaadanuuf kananitti hanga lammiileen Oromoo buqqaafaman bifa nama boonsuun qubatanii jireenya idilee isaaniitti deebi'anitti deeggarsi nurraa isaaniif taasifamuuf cimee itti fufuu qabaas jedhan. Itti fufuun hirmaattonni qophichaa lammiilee Oromoo buqqaan dandamachiisuudhaaf deeggarsi hawaasni alaa fi keessaan taasisaa jiru daran tokkummaa uummatichaa kan cimsu ta'uu ibsane. Hawaasni Oromoo bal'aan keessaa fi alaan jarmiyaaleen sabni kun akka sabaatti horate abbootiin qabeenyaa Oromoo fi namoonni dhuunfaa taayitaa qaban bakka jiranitti deeggarsa lammii isaanii cimsanii taasisuu qaban jechuun dhaamsa dabarsan. Akka gabaasni Oromoota biyya Saawud Arabiyaa jiran irraa dhaqqabe ibsutti deeggarsi lammiilee buqqaafamaniif taasifamaa jiru kun marsaa lammadaa yeroo ta'u
Taififi nanna wisetti hunnen arkaman ammo dergaggoonni jimmaa gama isaaniitiin deeggarsa lammii isaaniitiif taasisaa jiran kana yeroo kamillee caalaa cimsanii irratti hirmaachuuf qophaa'oo akka ta'an durataan korichaa obbo Jabaluu Jamaal ibsan. Xumurarratti Tuuniziyaa keessatti mormiin uummataa torbaan lakkoofsise ammas furmaata waaraa hin arganne. Daballii gibiraa fi qaala'insa jireenyaa biyyattii keessatti hammaateen lammiilee Tuuniziyaa ammas bifa haarawaan fincila biraatiif dammaqseera. Bara 2011 keessa lammiileen biyyattii fincila cimaa gaggeessaniin pirezidaantii biyyattii ganna 20 hoogganaa turan Zeen El Abdiin Bin Alii taayitaa rafuun qolchuun ni yaadatama. Gabaasa miidiyaalee garaagaraa irraa arganne Badrii Yusuf akka taanutti dhiyeessa. Daballiin dilaallaa yookaan gibiraa fi qaala'insi jireenyaa Tuuniziyaa keessatti ammas hokkora biraa dhalche. Daballiin gibiraa mootummaan labsee fi qaala'insi jireenyaa ol ka'uun biyyattii mudate. Lammiilee biyyattii mufachiisuun Tuuniziyaan ammas raafama hamaa keessaa akka galtuuf sababa ta'ee jira. Haaluma kanaan lammiileen Tuuniziyaa 10,000 lakkaa'aman magaalota garaagaraa 20 ol ta'an keessatti hiriira mormii cimaa geggeessu irratti argamu. Muummichi ministeera Tuuniziyaa Yuusuf Shahiidii mormii kana balaaleffatuun biyyattii dadhabsiisuuf shira xaxamee jiran. Mormiin kun magaalota biyyattii 20 ol keessatti finiinee kan jiru yeroo ta'u, poolisoonni hiriira kana bittinneessuuf gaaza ija mimmeessutti gargaaraman. Hiriira mormii hokkora makate kanaanis namni tokko kan du'e yeroo ta'u, kanneen biroo 200 ammoo hidhamuu aangoonni biyyattii beeksisanii jiru. Dabaluunis hiriirtonni kanneen daa'immanitti fayyadamuun akka qabeenya namaa caccabsanii fi hatanii taasisanii jechuun himatan. Mr. Shahiid itti fufuunis lammiileen Tuuniziyaa yeroo fooyya'insi itti dhufu fuuldura isaanii ilaaluu danda'u. Muddamaa fi haala ulfaataa biyyi isaanii keessa jirtu hubachuu qabu. Garuu haalli ulfaatan kun bara 2018 kana keessa lammiilee Tuuniziyaa irraa ni xumuramaa jennee amannaa jiran. Fincilli uummataa bal'aan bara 2011 Tuuniziyaa keessatti dhohee ture pirezidaantii biyyattii ganna 20 bulchaa turan Zeynal Al-Abidiin Bin Alii taayitaa irraa fonqolchuun ni yaadatama. Ayyaka kabajamtoota daawwattoota keenya oduun har'aaf jennee Oromiyaa Miidiyaa Neetwoorki irraa isin dhiyeessine kanan gammaa daawwattaniidha. Oduu irraa dubbisuun isin wajjin kan ture Usmaan Baayyee ogeessa kaameeraa fi teeknikaa Abdii Jamaal wajjin ta'uudhaan qophiileen Oromiyaa Miidiyaa Neetwoorki hafan itti fufuu hangamanumaan nagatti isin jedhama.